Afaan Oromoo koo jette yeroodhaan wal qabataa afaan keenya dagaagee haga googilii dirasii baheera. Biiftuu ulfaadhuu jennaan galatoomii ulfaadhuu hamilee kennaafi. Ammas sagantaan keenya itti fufee jira. Hayyichi keenya bulloonis nu gidduu jira. Haasa'a isinii gochuuf deema. San dura garuu walaloo gabaabduu daqiiqaa 2 obboleessi keenya Guutaa Nashaa hamileedhaan simadhaani. Baga gammaddan. Goota koo jette walaloon qomoo. Maal isaan hin malu moo mee hamilee? Hin mallee fi gootummaan akkamii goota koo kee dhabee calli. Jawar! Paarii! Paarii! Jawar! Akkam jirtan? Ayee amma gannuu ta'a. Akkam jirtan? Akkam jirtan? Fayyumaan. Taa taa. Taa hundumuu taa taa. Taatiin mari'annaa. Niitii faatii sigarri hin jiru. Akka guutuu haasaa godha rakkoo qabu. Ta'a. Akka isin taane biraan ka'e kanaafuu fudhattaa. Manni noo anan beekaa hundumtu taa'aati isinii gabaabsee haasaya yaa walii gallee. Wanni guddaan baga wal agarre waggaa 3 moo 4 dura waggaan as dhufe lakkoofsi Oromoon biyya Faransaay jiraachuu iyyuu gaafsan hin dhage. Lakkoofsi Oromoo gaafsan asitti agarree hedduu hedduu lakkoofsaan xiqqoo ture. Ka amma jiru kana tokko kurnaffaa iyyuu hin ga'u ture jechuudha. Jaran akkasumatti wal hortan moo eessaa yaa'e namni kun hundi? Ammallee wal horaa. Ammallee baay'adhaa. Baay'inni qofti gahaa miti. Har'a siyaasaa xiqquman dubbadha. Waa'ee hawaasaa irraa hin dubbachuu barbaada. Maaliif lakkoofsi keessan akkana bal'atee argachuun hedduu na gammachiisa yaaddoos natti uuma. Yeroo baay'ee Awurooppaa keessatti hawaasni guddaan kan jiru Jarman, Noorwee, biyya Ingiliziiti. Asitti immoo waggaa lamaan sadan dabre kana keessatti lakkoofsi namaa akkanatti baay'atee dhufuun carraa nu uumuu qaba. Carraan nu uumu biyya sana keessatti illee gadi dhaabbanne lakkoofsa biyya kanaa qabnu kanaan fayyadamnee bifa adda addaatiin uummata keenya bira dhaabachuudhaaf hariiroo mootummaa fi uummata Faransaayitii fi hariiroo uummata keenya walitti cimsuu irratti lakkoofsi keessan baay'achuun bu'aa guddaa qaba. San qofa osoo hin ta'in ijaaramuufis hawaasa kana cimsuufis waan gaarii carraa gaarii uuma jechuudha. Kanaaf baay'achuun keessan na gammachiisa. Haa ta'u immoo akkanatti baay'attanii yoo sirriitti hin ijaaramin, yoo wal hin dhaggeeffatin, yoo of hin danda'in, yoo wal hin danda'in asset yookiin immoo faayidaa nuuf hin qabdan akka uummataatti. Liability kaa'uu ba'aa ta'uu dandeessan jechuudha. Kanaaf dura teessuun teessan adde duniyaan hamma tokko biriif naa godhaa turte yeroo gabaabaa keessatti hawaasa cimaa ijaarrachaa deemaa jirtanii hamilee namaa kenna. Nama jajjabeessaa. By the way, ganama isii miti kaballeesse, dhiifama isii gaafachuu hin qabdu. Dhiifama yoo gaafanne nuyi numatu gareen security keenya airport irratti simannaan godhamu rakkoo waan qabaachuuf Bakka ofii to'an galma keessatti ta'uu qaba yaada jedhurraayi nutu jalaa dhokatee dhufee isii osoo hin ta'in nu dhiifama isin gaafata. Gara haasawaatti akka deebinu, Oromoon Faransaay akkanatti baay'atee jiru kun, babbareedaan, dargaggeessi kun, akka laalutti average umriin keessan 25 hin caalu. Hedduun keessan qurxummii ofirraa dhiittanii Jarman keessaaf Xaaliyaan qaxxaamurtanii dhuftan. Abdii namatti hortan fuula keessan hoggaa laalan. Abdiin sun dhugeeffamee saba keenyaaf, uummata keenyaaf bu'aa akka buusu, tokkoffaa akka nam tokkeetti jabaachuu gaafata. Carraa argame hundaan lafa taa'uu hin qabdan. Hojjechuu qabdan. Hojii osoo hin tuffanne. Biyyoonni Awurooppaa kun welfare namatti kennan, yeroo baay'ee gargaarsa. Haga bayyanatanii ji'a muraasaaf gargaarsaan jiraachuun gaarii. Garuu waggaa 5, waggaa 10 gargaarsa irra hirkatanii jiraachuun miilaaf harka of naafessuu, ija of jaamsuudha jechuudha. Kanaaf hamma danda'ameen hojii osoo hin tuffanne hojjechuu. Hamma danda'ameen waan fedhellee haa ta'u maaliif suphee hojjechuu hin taane barachuu. Na dhageessanii, dargaggoo? Oromoof Oromiyaa fayyaduu barbaaddaniimi? Of danda'uun, hojiidhaan, barnootaan of danda'uun barbaachisaadha. San qofa miti, akka namaarratti, akka nam tokkeetti naamusa horachuu qabdan. Naamusa hin qabdan jechuu kiyyaa miti. Dargaggeessii waan turtaniif, anis osoo arriin hin nyaatiin sadarkaa keessa waan hin tureef, bara dargaggummaa keessatti wantoonni nama hawwatan, kararraa nama maysan baay'ee jira. Biyya ambaa keessa jira. Biyya Faransaay, biyya Paaris, biyya Awurooppaa kana keessatti isin bakka bu'oota saba keenyaatiif uummata keenyaati. Akka bakka bu'oota saba keenyaaf uummata keenyaatitti, ormi dhufee isin argu, kararratti isin argu, hojii irratti isinitti dhufu, mana barnoota irratti isinitti dhufu, Gammadaa, Kadiir, Abdataa siin hin jedhu. Gurbaa Oromoo, intala Oromoo takka siin hin jedhu. Naamusa gaariin, amala gaarii yoo isin arge, Oromoo ija gaariin laala. Naamusa hamaa keessatti, waan gadhee keessatti, waan hamaa keessatti, waan yaraa, waan balfamaa keessatti yoo ilaale immoo, namni sun qofa osoo hin ta'in uummata keenyallee ija hamtuu sanii ilaala jechuudha. Kanaaf dippiloomaatota keenya, isin ambaasaadaroota keenya, naamusa ofii guddifachuun hedduu hedduu barbaachisaadha. Faranjii, biyya faranjii jirtan. Keessattuu biyya Faransaay jirtan. Awurooppaa keessa jirtan. Hawaasa itti dhufne kanarraa waa hedduu barachuu qabna. Aadaa faranjii barattanii baddanii waliin jaan suni guututti dhugaa miti. Aadaa ofii cimsachuu, naamusa safuu Oromoo cimsachuun qabatanii itti fufuun gaarii. Waan gaggaarii immoo uummata itti dhufne kanarraa barachuun immoo nu barbaachisa. Waan uummanni faranjii kun, uummanni Awurooppaa kun itti gaarii hedduu jira. Wanni gaarii keessaa tokko naamusa. Mirga namatti darbuu dhabuu, of eeguu, mirga namaas eeguu, ofillee eegsisuu, hojiirratti cimanii hojjechuu, kun naamusoota bira biyya kana agarru keessaa. Ka biraa aadaa wal danda'u, tolerance. Yaada walii danda'u, ilaalcha walii danda'u, hubannaa walii danda'u. Tolerance barbaachisaadha. Obboleeyyan keessanii, hiriyoota keessanii, ummata keessan Oromoo qofa osoo hin ta'in, ummatoota addunyaarraa jiruu fi warra biyya kanaa keessa ta'an wajjin wal danda'uun, aadaa isaanii kabajuun, irraa barachuun, ofii barsiisuuf yaaluun, tolerance essential. Biyya dimokiraatawaa keessa jirta. Dhabiinsa dimokiraasiitu biyyaa isin baasa. Kanaaf wanti biyya keessaniif, saba keessaniif, uummata keessaniif isin gabaatu gumaachisan keessaa tokko aadaa wal dandeettii. Biyyi teenya lola hamaa keessa isii galche tokko aadaa wal danda'uu dhabamuu isaati. Wanti isin qe'ee keessanii, warra keessanii, biyya keessanii qabattanii galtan yuuroo qofa miti. Naamusa, aadaa wal danda'uu qabatanii dhufuu. Ka biraa aadaa baradha, aadaa uummata biraa. Aadaa warra Faransaayii baradha. Aadaa sabaaf sablammoota jira. Warri amma Afrikaa kaabaa Aadaa isaanii baradha. Barachuu qofaan immoo waan tokko immoo abboo godha. Geetoo hin dhina. Hiriyaan kee hundi Oromoo taana. Ka wajjin dhuydu, ka wajjin taphattu, ka wajjin barattu hundi Oromoo qofa taanan ati of miidhaa jirta naannoo kanatti. Oromoo kee fira kee jabeeffadhu. Orma immoo firoomfadhu. Na dhageessaami? Fira kee jabeeffadhu, aanaa kee, lammii kee jabeeffadhu. Kabaji, guddisi, gargaari. Orma irraa immoo of hin moggeessin. Isolationis ta'uun hin barbaachisu. Nuti wanni agarru akkuma kalee warra Jarmanii jechaa ture, isin amma Oromoota Oromiyaati miti, Oromoota Faransaay, Oromoota Awurooppaati. Amalli keessan, aadaan keessan, adeemsi keessan Oromoo Faransaay ta'uu qaba, Oromoo Firaans ta'uu danda'uu qaba jechuudha. French Oromoo ta'uu danda'uu qabdan jechuudha. Kana gochuudhaaf afaan barachuu qabdan. Tokko ammoo hamiin an dhaga'e maali? Ijoollee as jirtu gurra yoo muran afaan hin beektu jedhan. Dhuga moo dhugaa miti? Tokko ka fuudhee gurra muree laalu afaan barachuu qabdan. Wanni afaan barachuu isin dhoorgu tokko sa'a 24 namuma keessanitti ka wajji galtan haa ta'u, ka social media wajji jirtan wajjin afaanuma Oromootiin waliin lallabaa yoo ooltan afaan hin barattan. Afaan biyya kanaa yoo hin baranne immoo biyya kana keessatti ol guddachuu hin dandeessan. Na dhageessu ijoollee? Afaan baradhaa, aadaa baradhaa, hojii biyya kanaa baradhaa. Kanarratti yoo jabaattanii deemtan akka nam tokkotti maaliifi hawaasni tokko hawaasni Oromoo Faransaay namoota dhuunfaa kanarraa ijaarama. Sabni keenyas uummanni keenyas namoota dhuunfarraa ijaarama. Namoonni dhuunfaa naamusa mataa isaanii yoo qabaatan, gahaa yoo qabaatan, barnootaaf hojii yoo of danda'an, aadaa ormaa sirriitti madeeffatanii afaan orma biyya keessa jiranii baratanii akka gaariitti yoo ka wal quunnaman taate saba keenyaaf waan guddaa fayyada. Afaan baradhaa wanni jedhu tokkoffaa hojii keessaniif barnoota keessaniif gaarii. Successful ta'uuf ittiin milkaa'uuf gaarii. San qofaa miti. Waan biyya keenya keessatti ta'u lammiilee biyya kanaa, mootummaa biyya kanaa, dhaabbilee biyya kanaa afaan Oromoon dhahitee wajjin hin ta'u. Afaanuma isaaniin itti himuudhaaf, nu gargaaruudhaaf, ifis gargaaruudhaaf hojiin guddaan ifirratti hojjechuudha. Hawaasni tokko akkuma reefu isiniin jee namoota matayyaa dhuunfaarraa ijaarama. Namoonni dhuunfaa Faransaay keessa jiran kun barnootaan cimaa yoo ka deeman taate, hojiidhaan cimaa yoo ka deeman taate, naamusaan cimaa yoo ka deeman taate, hawaasni Oromoo Faransaay jiru baay'ee baay'ee cimaa deema. Jarmanitti transformation guddaan arge abdoo ragaa ba'uu danda'a. 2014 oosaa qabadheen dhufe biyya Jarman. Yeroo san wanni ture gama naamusaatiin, gama barnootaatiin, gama hojiitiin baay'ee gadi bu'aa ture. Dargaggeessi keenya baay'ee harka 10 hin ta'u ture kan hojii qabu. Kan barnoota qabu sanii gadi. Kan afaan danda'u harka 2 hin ta'u. Har'a garuu kaleessa hoggaan dhaqeeru irra jireessi isaa caccabsees ta'u itti cabsees ta'u afaan Jarmanii haasa. Irra jireessi isaa hojii qabatee hojjetaa jira. Ba'aa biyya Jarmanii ta'ee hin jiru jechuudha. Kana arguudhaan mootummaan biyya sanii immoo hedduu isaaniitiif waraqaa hayyama kennaafii jira jechuudha. Kanaaf isinis wanni ani siyaasaan bakka gahuu ka dandeessu hawaasni yoo ijaarame. Kanarraa inni guddaan hojii hawaasa ijaaruu keessaa tokko inni guddaan kana. Isin qofaa miti. Erga sochii kana eegalle irraa kaasee gareelee akkanaa, koominitii akkanaa kana 67 qabna addunyaarraa. 67. Akka Afrikaattu hawaasni akka hawaasa Oromoo diyaasporaa ijaarame tokko hin jiru, kana beekaa. Ufitti uffatinaa. Sabni keenya baay'ee ijaarameera biyya alaa kana keessatti. Keessattuu waggoota kurnan dabre kana keessatti baay'ee ijaaramee jira. Yoo akkasitti ijaaramtanidha kan cimaa deemu. Akka dhuunfattis jabaattanii akka hawaasaatti yoo hogganoota hoggaa of keessaa filattan kabaja. Dhaggeeffadha. Wahii buuf dura keessan. Wahumaa fi bara. Dhaggeeffatuun, tumsuun, bira dhaabachuun, jajjabeessuun. Maaliif hawaasa hoogganuu jechuun harree bilaash ta'u. Harree bilaash beektanii? Harree gandara deemtu kan baan fedhe fe'atu. Ka galata hin qabne fe'atee fe'aa hoggaa irraa buuse booda sardoo jala hin kenne jechuudha. Hogganoonni keessan kun mindaa hin qaban. Waan fayyadan waan qaban. Hojii isaanii maatii isaanii dhiisanii yeroo hojjetan kanatti hamilee isaanii cimsuun bira dhaabachuun hojii tokko tokko irraa buutanii hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif Yoo isaan hamilee argatan, hojii hojjetan hin milkeessan. Yoo isaan ka milkeessan taate, isinillee wajjin milkaa'aa deemtan. Kanaaf hawaasa ijaaruu